ሚኒሊክ ካለ ጎበና፣ ጎበና ካለ ሚኒሊክ ዘመናዊት ኢትዮጵያ መፍጠር የሚችሉበት ምንም አይነት እድል በኦሮማራ እንቅስቃሴ ባህር ዳር መጥቼ Oduuteenya jalqabaatiin ministeerri muummee Itoophiyaa Abiyyi Ahmad Oromaraan hatattamaa wayyaanee akka buqqaafnu nu gargaareera jedhan. Gama biraatiin Minilik goobanaa malee Itoophiyaa ammayyoofte ijaaruu hin dandeenye jechuun Oromoof Amaarri tasuma akka addaan hin baane dubbatan Abiyyi. Bulchaan Itoophiyaa kana kan dubbatan Afgaaffii miidiyaa naannoo Amaaraa Amiikoo waliin galgalaarraa taasisanii yoo ta'u, Abiyyi dhimma Oromoof Amaaraa Minilikiif goobanaa akkasumas ammoo taatee ajjeechaa naannoo Amaaraa irratti dhimmoota jajjabaa kaasanii dubbataniiru. Dhimma kanarratti gabaasa qopheessine isin biraan geenya. Oduu biraatiin waraana Suudaan dhaabuun furmaata duraa naannichaa ta'uu Warqinaa Gabayyoo himan. Lammiin Itoophiyaa Igaad hoogganan kun wayita Suudaan diigamteetti jedhamutti Suudaan daawwataniiru. Gabaasa guutuu qabna. Oduuteenyaa xumuraatiin immoo godaantonni 60,000 ta'an sa'aatii 24 keessatti Morookoo irraa Ispeen galuun addunyaa rifachiise. Mootummaan Ispeen godaantota kana ittisuudhaaf waraana biyyattii yoo bobbaasu, Xaaliyaanis daangaa ishee eeguuf qophii ta'uu beeksifteetti. Godaantota Afrikaa Awurooppaa sodaachisan bal'inaan dhageessuu akka mooltan daawwattootaaf hordoftoota aanolee Global Media oduuf odeeffannoo teenya galgalaarraa qabannee dhufneeti jirra. Odeeffannoo teenya ijoo isaa amma dhageessan guutuu isaa isin biraan geenya. Haga xumura sagantaa teenyaatti dhaggeeffachuun yaada qabdan gara koomentiitiin nuuf barreessaa. Viidiyoon teenya namoota baay'ee biraa akka dhaqqabduuf immoo laayik, sheer, sabskiraayib godhuun dagatinaa isiniin jenna. Kallattumaaniin gara gabaasa bal'aattiin isin qajeelcha. Oduu teenya jalqabaatiin ministeerri muummee Itoophiyaa Abiyyi Ahmad Oromaraan hatattamaa wayyaanee akka buqqaafnu nu gargaareera jedhan. Gama biraatiin Minilik goobanaa malee Itoophiyaa ammayyoofte ijaaruu hin dandeenye jechuun Oromoof Amaarri tasuma akka addaan hin baane dubbatan. Bulchaan Itoophiyaa Abiyyi Ahmad dhimmoota jajjabaa Amaaraaf Oromoo akkasumas ajjeechaa waggoota dura raawwatamee fi kaan Amiikoo irratti dubbataniiru. Kanaanis gaaffiif deebii kutaa jalqabaa har'a dhiyaate keessatti hariiroo Amaaraatiif Oromoo irratti gaaffii dhiyaateef deebii kennaniin walitti hidhamiinsi uummattoota lamaanii karaa fuudhaatiif heerumaa siyaasaaf aadaa guddifachaa kan bu'uureffate seenaa baroota dheeraa lakkoofsise ta'uu himan. Hariiroo Oromootii fi Amaaraa waggoota 350 ol kan lakkoofsise bara sulxaanota Shawaa durii irraa kan eegale akka ta'etti hubachiisan. Naannolee bulchiinsi mootummaa jabaatee turetti uummattoonni lama walitti hidhamiinsa hedduu uumuudhaan waliin jiraachaa akka turanis eeru Abiyyi. Sababa waraana bulchiinsoota adda addaa bara mootummaa Gondar dura tureenis hariiroon kun jiddu galeessa irraa gara kaabaatti babal'ate akka ture kaasan. Bara mootummaa Gondar ammoo walitti dhufeenyi fuudhaaf heerumaa fi guddifachaadhaan eegalame jabaatee lafa qabachuu seenaa wabeeffachuun ibsa Abiyyi. Baroota mootota akka Suusiniyoos, Atsee Baakaatii fi Iyoowaas walitti dhufeenyi uummattoota Oromootii fi Amaaraa caalmaatti babal'achuullee kaasaniiru. Bara mootummaa Gondar boodaas daayinastiin Yejjuu hariiroo fi tokkoomuu uummattoota kana cimseeraa jedhan. Naannoo Wallootti moo'ee kan ture daayinastiin warra Yimaanuu sochii babal'ifannaa gara naannolee birootti gaggeesseen hariiroo uummattoota kanneenii akka jabeessetti seeran. Kanaafis maqaan mootittii Warqituutiif Raas Mikaa'el seenaa keessatti bal'inaan akka ka'u dubbata Abiyyi. Uummattoonni Oromootiif Amaaraa waloodhaan duulaa waraanaa waloon misoomsaatiif balleessaallee tokkoomanii barootaaf kan turan ta'uu seenaarraa akka hubatamu cimsanii hubachiisaniiru. Goobanaa Daacee gantuu Oromoo guddicha jedhamuun uummata biratti akkuma Minilikitti lakkaa'amullee ministeerri muummee Abiyyi Ahmad seenaa hundeeffama mootummaa ammayyaa keessattis ga'een uummattoota lamaanii adda ba'ee ilaalamuu akka hin dandeenye dubbachuun kanaafis Abiyyi ga'ee waloo mootii Minilikii fi Raas Goobanaan ijaarsa Itoophiyaa haaraa keessatti qaban asitti eeraniiru. ዘመናዊት ኢትዮጵያን ታሪክ ያየ ሰው ከነዚህ ህዝቦች ውህደት ውጤት ውጪ ሊያት አይችልም። ሚኒሊክ ካለ ጎበና፣ ጎበና ካለ ሚኒሊክ ዘመናዊት ኢትዮጵያ መፍጠር የሚችሉበት ምንም አይነት እድል የለውም። እነዚህ ሰዎች ተዋህደው ነው የፈጠሩት። adeemsa babal'ifannaa wayita sana kaabaa kibbatti ture keessatti bulchiinsaa fi hooggansa waraanaan hariiroo cimaan jara jidduutti akka ture kaasaniiru. Seenaa injifannoo Adwaa keessattis hooggansa bulchiinsaa mootichi Minilikii fi hooggantoota waraanaa yeroo sanaa kanneen akka Baalchaatiif Gabayyoofaatiin alatti injifannoon kophaatti galmaa'uu akka hin dandeenye akka agarsiistu hariiroo uummattoota Oromootiif Amaaraatti dhiyeessaniiru Abiyyi.
injifannicha galmeessuufis biyya qaalii jaallatamtuu kanaaf waloon aarsaa kaffalanii jiraachisuu danda'aniiru jechuun Oromoof Amaara hubachiisan. ሁላችን አንተም እኔም ማንኛውም ኢትዮጵያዊ መለስ ብሎ የሚኮራበትን የአድዋን ታሪክ ብናነሳ ሚኒሊክ ከገበየው ውጭ ሚኒሊክ ከባልቻ ውጭ አልሰሩትም። በውህደት የተሰራ የጋራ ድል ነው። dhimma hariiroo waggoota 8 dura Oroomaraa jedhamu irrattis yaada kennaniin Abiyyi uummanni lamaan kun yeroo sana walitti dhufuun hatattamaan jijjiirama guddaa bara 2018 sana fiduu danda'eera jechuun dubbatan. Abiyyi Afgaaffii irraa kanaan hiriyoota isaa waliin hariiroon Oroomaraa isaan uuman garee garii akka hin gammachiifne dubbatanii dhiibbaa guddaan jiraatullee akka yaannee ol garee wayyaanee garagalchuu dandeenyeerra jedhaniiru. Ergasii ani akkumaan gara aangootti dhufe naannoo Amaaraatti imaleen kan jedhan Abiyyi bakkiniin dura ani deeme immoo Gondar ture jedhaniiru. Sababiin isaatis yeroo Oroomaraa sana warri Gondar dhiigni Oromoo dhangalee dhiiga Gondarootaati jechuun Oromoo faana dhaabbachuudhaan wal qabatee qabsoo jabaa isaan gaggeessanirraa kan ka'een anis gara Gondaritti imalee jedhan. Immoo dhuguma jechi dhiigni Oromoo dhiiga Gondarii jedhu sun dhaadannaa qofaa miti kan jedhu Abiyyi dhugumaanuu dhiigni Oromoo Gondar keessa jiraachuu ragaawwan hedduutu jira jedhaniiru. Gama biraatiin Abiyyi gaaffiif deebi'ii kana keessatti haala naannoo Amaaraa jijjiiramaan duraaf booda ture ilaalchisee yaada kennaniiru. Abiyyi dhiphina dirree siyaasaa ture bal'isuudhaaf tarkaanfii wayita jijjiiramaa sana fudhatameen biimbiiwwan haala jijjiiramichaa sagalee ol kaasanii wacuudhaan gufachiisuu fi humnoota jireenya biyyattii hin barbaanne waliin ta'uun faayidaa biyyaalessaa dabarsanii kennuuf yaalan hedduun uumamaniiru jechuun hubachiisan. Qaamoleen abdiin wayita jijjiiramaa sana uumame gara dimmiimsaatiif dukkanaatti akka jijjiiramuuf yaalan kunneen naannoo Amaaraattis ta'e naannolee birootti uumamuu dubbatan. Kanaanis abdii fi simannaa gaariin wayita sana uummata Amaaraa biratti mul'ate boora'ee uummanni shakkiif naasuu keessa akka seenuuf gareewwan sun yaalaniiru jechuun ibsan. Gama biraatiin ajjechaa hooggantoota naannoo Amaaraa irrattis ibsa kennaniiru. Taatee waxabajjii 15 ajjecha aangawoota olaanoo irratti raawwatame ilaalchisee Abiyyi guyyaa sana seenaa keenya badaa jedheen fudhadhaa jechuun dabalanii seenaa jallisanii dhiyeessuun immoo dhaloota boruutiif hojii irraa hafaa fi mootummaa guddaa akka ta'e hubachiisan. Abiyyi waa'ee guyyaa sanaatiif shira raawwatame yoo yaadachiisan guyyaan sun sanbata ture. Akkumaan odeeffannoo dhageen miidiyaaleen uummataaf ibsa kennamu akka dabarsan waamicha taasisen ture jedhan. Faanaa fi EBC'n yeroo sanatti na bira ga'uu hin dandeenye ani immoo amiikoo fi yaada laadhee ture jedhaniiru. Taatee naannoo Amaaraatti mudate yoo yaadachiisan. Oduu biraatiin waraana Suudaan dhaabuun furmaata duraa naannichaa ta'uu Dr. Warqinaa Gabayyoo himan. Lammiin Itoophiyaa IGAD hoogganan kun wayita Suudaan diigamteetti jedhamutti Suudaan daawwataniiru. Haaluma kanaan barreessaa olaanaan dhaabbata biyyoota baha Afrikaa bahaa IGAD Dr. Warqinaa Gabayyoo daawwannaa hojii gara biyyattiitti taasisaniin dura ta'aa mana maree ce'umsa Suudaan Jeneraal Abdul Fattah al-Burhaan waliin kamisa kaleessaa magaalaa Kaartuumitti akka walgaanii marii taasisan ibsameera. Akka waajjira olaanaa IGAD beeksisetti yoo ta'e walga'ichi waldhibdee Suudaan keessatti adeemsifamaa jiruuf carraaqqii nagaa waaraa kan Suudaan mataa isheetii fi dursa fiduudhaaf taasifamu irratti xiyyeeffateera. Gamtaan naannichaa IGAD marii waaraa tokkummaa naannichaatiif qunnamtii mootummaaf uummata Suudaan waliin godhamuun karaa Suudaan gara nagaa tasgabbiif dandamannaa gochaa jirtu deeggaruudhaaf kutannoo qabu irra deebi'ee IGAD mirkaneesseera jedhameera. Walga'ichaan booda Dr. Warqinaa Gabayyoo hoogganaan IGAD kun akka jedhanitti fuuldurri Suudaan naannoo sana waliin hidhata cimaa qabaa jedhan. Dabalataanis nagaan biyyattii keessatti bu'uun tasgabbii naannichaatiif furmaata uummata Suudaan miiliyoonota waldhibdee kanaan miidhamaniif haalaan murteessaa ta'ullee dubbatan. Dr. Warqinaa Gabayyoo akka jedhanitti Suudaan riqicha murteessaa Afrikaatii fi baha jiddu galeessaa jidduu jirtu waan taateef nageenyi biyyattii keessatti bu'uun tasgabbii naannichaatiif qofa utuu hin taane hunda caalaa uummata Suudaan miiliyoonaan lakkaa'aman kanneen ba'aa ulfaataa waldhibdee kanaa danda'aa jiraniif haalaan barbaachisaadha jedhaniiru. Dr. Warqinaa Gabayyoo Suudaan diigamteetti jechuun dhaabbanni mootummoota gamtoomanii wayita ibsutti ture gara Suudaanitti kan imalan. Dr. Warqinaa Gabayyoo imalli isaanii kun kan dhaga'ame wayita ammallee waraanni Suudaan waggaa 4ffaa qabachaa jirutti ture. Oduu teenya xumuraatiin
godaantonni 60,000 ta'an sa'aatii 24 keessatti Morookoo irraa Ispeen galuun addunyaa rifachiise. Mootummaan Ispeen godaantota ittisuudhaaf waraana biyyattii yoo bobbaasu Xaaliyaanis daangaa ishee eeguudhaaf qophii ta'uu beeksifteetti. Haaluma kanaan guyyaa kaleessaa irraa jalqabee taateen Ispeen keessatti ta'e qalbii addunyaa harkiseera. Hedduus ammoo rifachiiseera. Sa'aatii 24 keessatti godaantonni 60,000 ta'an kaaba Afrikaa Morookoo irraa gara Ispeen ce'uun kutaa bulchiinsa Ispeen Kuweetaa seenuu isaanii pirezidaantiin kutaa bulchiinsa Kuweetaa mirkaneessaniiru. Yoo xiqqaate namoonni 34 imala Morookoo irraa gara Ispeen ce'uu kanarratti dhumaniiru jedhan pirezidaantii Jo'aan Jiisas Viivas ibsa miidiyaaleedhaaf kennaniin. Yaa'insi godaantotaa kun kan uumame ji'a kana keessa manni murtii Ispeen godaantonni gara Kuweetaa yookaan ammoo Maliilaa kutaa bulchiinsa biroo Ispeen kan taate wayita ce'an galaana irratti dhaabsifamuu fi gara Morookootti deebifamuu dhorkinaani. Ministeerri muummee Ispeen Pedro Sanchez haala kana akka haleellaatti ibsuun mootummaan godaantota seeraan alaa hunda haala danda'ame hundaan ariitiidhaan gara Morookootti deebisuuf hojjechaa akka jiru dubbatan. Hooggantoonni Awurooppaa hedduunis yaaddoo qaban dhimma kanarratti kan ibsan yoo ta'u kaan isaanii ammoo to'annoo daangaa caalaatti jabeessuuf waadaa galaniiru. Ministeerri muummee UK haaroo ta'an Andy Barnahamii fi pirezidaantiin Faransaay Ispeen gargaaruudhaaf akka fedha qaban ibsan. Ministeerri muummee Xaaliyaan immoo Ispeen deeggaruudhaan cinaatti ofiifuu daangaa isaanii eeguuf waadaa galaniiru. Kuweetaan gama kaaba handaara galaanaa Morookootiin kan argamtu yoo taatu qaama Ispeen ishee guddoodha. Gama biraatiin ulaa Gibraaltariin Ispeen irraa adda baati. Waggootaaf iddoo xiyyeeffannoo godaantoota gara Awurooppaatti ce'aniiti. Aangoonni mootummaa jiddu galeessaa Ispeenitti kan iyyatan yoo ta'u garuu kamisa daangaan caphee naannoo daangaa kanattis jeequmsi mul'ateera. Viidiyoo fi suuraaleen gadhiifamaa turan gaafa kamisaa namoonni gara magaalaa kanaatti ce'uudhaaf yeroo bishaan daakan agarsiisu kumootaan lakkaa'amu. Miidiyaan biyya keessaa ammoo akka gabaasetti halkan edaa qofa namoonni 300 haga 400 ta'an gurmuudhaan daangaa kanatti ce'aa turaniiru. Akka qondaaltonni jedhanitti yeroo dhiyoo as dargaggoonni ganna 18 illee osoo hin ga'in daangaa kana ce'uudhaaf wayita yaalaniif lubbuu dhaban mul'ataniiru. Dhaddachi olaanaan Ispeen immoo godaantonni baatii kana keessa otoo magaalaa Seutaa gahuudhaaf yaalanii hafan gara Morookootti deebi'uu hin danda'an jechuun booda oduun kun dhaga'ame. Daangaa kanatti wacaaf jeequmsa ture wal qabatee ammoo eegdonni daangaa to'achuu akka dadhaban miidiyaaleen idil-addunyaa gabaasaniiru. Taateen kun Afrikaa irraa ammallee gara Awurooppaatti sochiin dargaggoonni godhan guddachuu agarsiisaa jedhame. Dargaggoonni Afrikaa hedduun isaanii ammallee jijjiirama Afrikaa keessatti barbaaduu caalaa gara Awurooppaatiif Ameerikaatti dhiibachuu itti fufaniiru.